Tokko qabaa beektaa, obboleessuma kiyya. Sagaleen kiyya dhaga'ama. Rabbiin laal, ana kana irra kaa'ee isa ammoo kanatti qadaate. Rabbiin tokko kana qaba. Obboleessuma kiyya bar. Allahu Akbar. Allah Akbar. Immaan bu'e wallahi, immaan bu'e. Sheega, sheega. Bishaan bareedaadha. Sheekota. Garaan guutuu. La ilaha illallah. Bar dhugamaa bar. Keenna tokko akira jira beektaa, ammoo tini mucaa obboleessa kiyyaa tokko jira, waan inni godhatu laal, ka Alii Birraa. Alii Birraa iyyuu akkanaan godhanne. Rabbiin kana itti qadaadee, ana ammoo laal, garaa tokko baanee ana kana na qadaadee isa kana itti qadaade. Yoo barbaade qayyaree qaallichi keenya akkana godhee. Ajaa'iba. Waan ajaa'ibaati wallaahi billahi. Oma ajaa'ibaatti mana keessan jira isin. Dhiyoo tana immoo manaasirii takka takkaan nu ta'e guurtanii, har'a immoo mallayyoo nutti guurtanii. Maal godhanii, waan kennamaa maal godha, mana haadha tiyyaa jira wayi, mana kiyya jira wayi, lukkuu dhageettanii hin dhageenye, sinumaa jecha mana haadha tiyyaa dhufee isin barsiisa. Kana isuma godhata. Alaa kulli haali godhataniifillee Isinirraa jaalatu. amma keeppii kana godhataniif keeppii ibaadatti irra irraatu. Qabadhaa. Keeppii tanarraa isinirraa dubbadha. Keeppii godhatanii salaatuun tahaa jedha namni garii. Keeppii godhatuunoo tahaa, godhatanii salaatuun tahaa jedha. Isinii hima kanarraa. Awwalan keeppii dhoogguudhaaf yoo ammootiniin waan mallattoo ummata sanii qabu yoo ta'e, waan mallattoo ibaadaa isaanii yoo ta'e irraa dhooggame. Amma mallattoo ibaadaa isaaniiti kun. Mallattoo ibaadaa isaaniiti? Laa. Mallattoo ibaadaa isaaniiti miti. Waan mallattoo ibaadaa isaaniitti rarra'u. Ka Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum" jechuun sun, namni tuutatti fakkaate isaanumarraayi jechuun, waan ibaadaa isaaniitti fakkaate jechuu, ibaadaa isaaniitti waan rarra'u. Kun ibaadaa isaaniitti rarra'a? Hin rarra'u. Hin rarra'u, kun Hin rarra'u. Sheekota, dhugumaan waa'ee mallayyoo kana, waa'ee keppii kana, sheekota. Qabi, ooy mee qoy. Akkatti beeki, waraaba ilmii keessa qara'an malee gubbaa qara'ee namni nu rakkise. Ilmii gubbama qaraate jedhi taf taf tafta jettee ilmii garraa osoo hin fattashin, ka garanaa osoo hin fattashin namni nu rakkise. Ara kokkee kokkee si naqaan dhaga'uu isin. Ol bahi, namni ilmii ammoo tini wanni jettu akka reefu. Ilmii aniin qabaa namni jettu ol bahi. Ara sheekaa roobee qalbii maseen. Ol bahi, wallaahi sii kennaa saa si taa'ee caqafadha, barcumaa sii kaa'ee. Awwalan keeppiin kuni "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum" jechuun, namni tuutatti fakkaate tuuta sanitti isaanumarraayi jechuun, waan ibaadaa isaaniitti jechuu, mallattoo ibaadaa isaaniitti namni fakkaate jechuu, waan mallattoo ibaadaa isaaniitti rarra'aa jechuu. Kun mallattoo ibaadaa isaanii qaba? Hin qabu. Osoo muka akkanaa taate hin qabu. Kun mallattoo ibaadaa isaanii hin qabu, kanaafuu dhiisi kaa. Aqallumaa yuqaalu fi wanni keessa jedhamu aqalliin karaa haa jibbaa. Maaliif jennaan, aslii isaantu itti baay'ataa, keeppii kana isaantu itti baay'ataa. Aqallii wannan jedhu ima jibbaa namni haa jedhu, وهذا جائز, sunnallee miti, mubaahillee miti, wannillee miti, jaa'izu ima bakka. Alaa kulliyaan aqallii wanni nuti keessa jennu ani silaa daliila irra dhaabatanii waa jedhani jibbaallee osoo jette akkasi. Namni haraama haraama jedhe. Atuu mataan kee haraama, namni keeppiin haraama jedhe. Mataan kee akkuma jirtutti haraama. Akkamitti daliila malee haasoyi? أقل ما يقال فيه. Aqalliin keessatti jedhamu karaa haa osoo jette silaa bareeda, jibbaadhaa osoo jette. Maaliif jennaan, isaantu baay'inaan godhata osoo jette, الأصل aslitti qaayidaa lafaa qabna nuti. Uffataa fi uffanni asliin Biyyattuu jiran sheekh. mubaahi. Asliin uffataa mubaahi. Waan daliilli dhufee irraa si dhoogge malee الأصل asliin uffataa ibaaha, mubaahi. Uffata mubaahi. Maarree KPO irraa si gaafatan. Man tashabbaa biqoomin fahuwa minhum jedhee si qara hadiisa. Waan ibaadaa isaanii itti rarra'u jechaa keessatti jechuu. Waan mallattoo ibaadaa isaanii itti rarra'u keessatti jechuu malee keeppiin ammoo tiniin haraama isaanirraa hii jechuu miti akkasitti hin fahamina. Akkatti ilmii baradha. Aqallumaa yuqaalu fi wanni xiqqoo gadi jettu jibbaallee osoo jette sirraa fudhan. Jibbaadha osoo jette naqbal minka sirraa qeeban. Akkasani keeppii san itti dabalimee tarii achirra kennite san keeppii eenyu naa kenne iyyuu keeppii ka amma waa Salaamu alaikum kennu warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota waa'ee keeppii deebii arganne keeppii kana wayita biyyaa akkuma amma isin jettan kana hin godhan haraama nuun jedhani. Ah. Amma immoo biyya arabaa kanatti arabtoonni tun akka jiruun godhatti beektani. Waa'ee isii deebii arganne an amma gaafiin kiyya gaafii qaba. Gaafiin kiyya waa'ee janaabdaa irraayi. Janaabaa gaafadhu amma keeppii kana wayita salaattu duuba deebisee salaata eegi sujuuda sin dhoogu. Yoo akkana goota sujuuda si dhooga lafa danqata. Akkanatti yoo duuba deebisa namni. Naam. Akkas. Har'a waan Akkas keeppii irraa dubbannuuf waan keeppii irraa dubbannuuf nutti hin aarinaa waan saniif godhanne malee waan biraa sheetichi maal ta'ee keeppichi jijjiiramee akkasiisan garas hin fudhatin. Abbaan Akkas fudhatte akkas san deebii hin arganne wala dhageenyu. deebii arganne san kalaas. Nu waa'ee barsiisuu irra jirra. Hayyee. Ee waa'ee janaabdaa irraa nam tokko fakkeenyaaf halkan hirriba keessa rafee yoo janaabayeetiin halkan leeylii salaatuu fi akka janaabayee dagatee halkan ammoo ka'ee udu'a godhee eega salaatee ittiin salaata san akiraan ga'e yoo yaadate salaanni sun sahiha moo akkam? Awwalan xahaaraa malee salaatte Rasuulli Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam osoo caammaan isaanii xahaaraa hin qabne salaatanii Jibriil itti dhufee itti hime. Raka'aa lama salaatanii salaata qixxee yaadachiise. Xahaaraa hin qabdu caammaanii jedheen. Salaata san bayanii ganaa takka jedhanii hin jalqabne. Akkasuma itti fufan. Akkasumatti itti fufan. Maarree achirraa fuudhanii waan tokko xaharaa malee yoo ka salaattu taate dagattee yoo ka xaharaa malee ka salaattu taate dagattee jecha salaata san uffata xaharaa hin qabne yoo ka salaattu taate ni deebifta. Hin deebistu. Hin deebistu. Yoo ammoo baaba janaabdaa ta'e hin wadda'anne fa'a. Janaabdaa fa'a. Salaanni wudu'a malee. Aleeykum waajiba isin irratti namni duniyaa qabdan walloon bira dhaabatu. Rabbii alamatti isinii kakadhe. Inshallah. Waajibun aleeykum. Waajiba isin irratti namni duniyaa qabdan walloon bira dhaabatu. Duniyaa keessan. Ka beekumsa qabdu beekumsaan bira dhaabatu. Ka barcuma irra teettee angoo qabdu angoo keetiin walloon bira dhaabatu. Ka waa barreessaa beeytu barreessaadhaan bira dhaabatu. Ka sagalee feemasii ammoo tiniin taatee tiniin jette sagalee namni si jalaa dhagayu sagalee keetiin walloon bira dhaabatuun waajiba sirratti. Maaliif nabii rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ummanni kun badii takka hin qaban Oromoo ta'an. Oromoo ta'uun badiidha. Keessattuu Oromoo Muslimaati. Badii qaba. Wamaa naqamuu minhum illaa an yu'minuu billah. Waa jibbani yoo laa ilaaha illallah jedhan malee ummanni kun jibbaadha kun. Wallahi isin irratti waajiba dirqama. Afaan sooma oolle kanaan yoo kadhattan rabbi irraan argattan. Haadha teessantu achitti gombifamaa jira. Abbeeti. Ilma. Haadhatu ilma akkana baatee deemaa jira wallahi billahi. Kanatti baattee duniyaa keessaa. Duniyaan irra gubatte. Xiyyiitiin na jalaan dhahin ilma kiyya jette kaan asirra baattee kaan asirra baatte. Hagam takkaati. Asatii nyaata soofraa irratti ammoo tiniin akkanatti gadhiiftee soofraa irraa kaan muuzii si nyaata burtukaana si nyaata sitti tole si. Wallo asii garuu dhiigaa jirti. Si asii ima sitti tole burtukaana si nyaata muuzii ima si nyaata. Gara makee xiif nyaatta. Ambi kun ammoo osoo hin nyaatiin waaree takkitti ooluu dadhabdee akkatti olii gadi fiidu argitee magriba dabayinuun azaananii jettee akkatti loltu. Ummanni kun waa'ee kanaa hin beeku waa'ee nyaataa. Ganama yoo ammoo tiniin galgala yoo rafan ganama baanaa jedhan. Ganama yoo nagaa badaa galgala bullaa jedhan. Haadhatu asirra ilma ofii baatee fiigaa jira. Ayyala qabattee kan xiyyiitiin akkana jalaan dhoyne jettee. Badii takka malee biyya ofii irraa roorrifamu. Wallaahi waajiba dirqama isin irratti ta'a namni qabeenya qabdan qabeenyaan bira dhaabatu. Namni sammuu qabdan sammuun bira dhaabatu. Namni angoo barcumaa isinii kenne angoo teessanitti fayyadamtanii walloon bira dhaabatu. Namni barreeffama beeytu barreeffamaan, namni walaloo beeytu walaloon, namni feemasii taatee ammoo tiniin Rabbi ammoo fuuldura si kaaye banii fuuldura si kaaye wallaahi waajiba sirratti iyyatuun. Namni du'aa'iillee sheekkonni akkasumatti kuxbaa godhuun isinirratti waajiba wallaahi sheekkonni. Maa kuxbaa hin goone waa'ee walloo? Akka raayyaanuu jedhe dhagahee wallaahi wanni sun kuxbaa godhuu waajiba waa'ee wallu. Bakka mara masgiida mara. Maali nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam isin akka qaama tokkooti qaamni tokko yoo asirraa si dhukkubsate gurzaa bulta fi tawaaddihim wa ta'axufihim wal jaalatuu keessatti walii mararfatuu keessatti. Wallo dhiigee asii dhiigaa jira kinoon. Asii dhiini natti dhagaha. Ufirratti ammoo tiniin fuudhi ilaali waan kana. Ufirra kaa'i ilaali. Obboleessa qabda obboleessi yoo si jalaa ammoo tiniin dhahame daara akiraa deemte raftaa ka walii garaan dhalan. Haate yoo ganda akiraa xiyyiitiin asiin seente raftaa. Ho'as si qabat ibiddas si qabat. Akkuma sani haadha tiyya achi jira. Obboleessa keeti ka achiillee. Islaamummaa walitti qaba. Badii takka malee roorrifamaa jira. Kana bichaa miti ka Filistiinillee. Obboleessa keeti obboleettiidha. Ganda Rabbiin qulqulleesse san bozoneen itti roorrisaa jirti. Du'aa'iidhaan bira dhaabadhu duniyaanillee bira dhaabadhu yoo dandeette. Manuma keessa ol hin deemini manuma keessa ammoo tiniin hin fiigini. Meeshaa yoo qabaatte meeshaan bira dhaabadhu achi. Maal sodaanna kanarra? Yoomii fi meeshaan kee ka ammoo tiniin uummata wallootiif hin ta'in yoomiif taataati? Yoomii fi siin jedhaati meeshaan kee ka akkanuma of duuba keetteetiin hin tiraasii irra raftu. Yoomii fi meeshaa ka qabdu ati ammoo tiniin ka tiraasii ammoo tiniin jalaan keettee irra raftu. Bira dhaabadhu. Mata walloo bira dhaabadhu. Mata halaakamaa jiru. Mata badii takka malee bira ammoo tiniin wanni ta'aa jiru kana bira dhaabadhu. Maal ati akkamitti sitti hime? Mee garamiin sitti hime? Siin galuusi. Waan beektu ati bara maraa. Garamii sitti himna si akkamii sitti hime? Duniyaa kee ammoo tiniin namatu nyaata ittiin ooltu. Meeshaa kee ammoo tiniin akkanumatti qabdee irra teetta. Birrii yoo qabaatte bitiif qarqaari meeshaadhaan. Achi kenna achi. Meeshaa achi kennaa bitattu achi. Yoo meeshaa dhabde birrii itti achi kenna. Dhiiratu jira wallo dhiira. Sii kana see taate amma akka kaballaa takkaan jaartii sirraa fudhatan. Luuxu. Dhiira wallaahi wallo. Kan namni ammoo tiniin dullaadhaan mana sitti dhufee jaartii sirraa fudhate boqqoolloo keessa fiigaa deemtu. Dhiira wallo. Dhiira rabbii waan gootu hin argine. Jabaadhu. Duniyaan bira dhaabadhu uummata akkanaa kana. Dhiira akkanaa qabda. Osoo dhiira akkanaa qabaattuu baate yoo naqaa ta'a uummanni asirra nu jira. Asirra nu fincaa uummanni. Dhiira akkanaa kana sodaata namni. Dhiira badhetti ammoo ittiin hin laal namni sodaatu. Gurraan dhaga'ee namni sodaatu dhiira badhetti. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam lafa ji'a tokkootti sodaatanii bar. Jegnaa bar nabiin keenya. Lafa ji'a tokkoo lafa ji'a tokkootti nabiin sodaatan. Wallollee akkasii lafa ji'a tokkootti isii sodaatan. Dhiira wal dhiira akkanaa osoo qabaachuu baatte namni silaa asirra si baha. Sii miti sisee taati ummata dhiira kunniin ummata ammootiin ati bar nama kaballaa takkaan ammootiin hin jaartii itti kennee ammootiin hin boqqoolloo duubaan bahee fiigaa taru. Gaaroo duuba boqqoolloo duubaan bahu bar jaartii itti kennee dullaadhaan osoo jarri ammootiin meeshaan sitti dhufin dullaadhaan jaartii ishee harkaa fudhattu. Wallo dhiira abbo ummata sodaatamaadha. Ummata dhageettii isaanii namni sodaatu. Dhiira akkanaa kana qabdaati. Kan namni si daffaruu dideef bakka maraa dhiira jira. Dhiira akkanaatu hidhattee dhaabata. Duniyaa teenna dabarsinee hin kenninu, lafa keenna dabarsinee hin kenninu jettee irratti duuna malee. Kanaaf ati kabajamtee bar. Kanaaf kabajamtee bar. Kanaaf ulfaattee bar. Kanaaf namni ammootiin lafa fagoo si sodaataa bar. Akka nabii keenya alayhi salaatu wassalaam lafa fagootti sodaatan lafa ji'a takkaa lafa ji'a takkaatti sodaatan nabiin alayhi salaatu wassalaam nu dhufuu eda jedhanii. Kanaati dhiira akkanaa yoo meeshaadhaan bira hin dhaabatin meeshaan kee duniyaan kee yoo eessaaf ta'a yoomiif ta'a yoomiif ol kaayatte yoomumaaf ol kaayatte duniyama keetti uttuu hin fayyadamne barate bittee mana keettee malee haali ati yaa akii dirqama sirratti wallaahi waan gaafa wanni akkanaa dhufu ofirratti ilaali ati yaa. Yoo qe'ee kee seenan yoo namni qe'ee kee dhufee haatee xiyyiitiin fuudhee obboleettii xiyyiitiin fuudhe hagam gubatta ummanni sun halkanii guyyaa ummata ibidda keessa jiru. Ati obborattee nyaatta. Ummanni sun maal obborate xiyyiitii obborataa jiran. Hin baanu biyya sanii jedhanii. Ummata diinni marse. Kanaaf ati humna ta'uu hin qabdu, bira dhaabatuu hin qabdu, badii qaba ummanni hin qabu. Wamaa naqamu minhum illaa an yu'minu. Jabaadhu. Jabaadhu. Haganuma sitti himaa waa ballee waa malallee miira keessa illee nama hin seensisiin. Miira keessa illee nama seenuu hin barbaadu. Kana caala sitti hin himan. Sitti hidhanii. Maddii qabee sitti mul'ise. Maddii qabee sitti mul'ise. Dhugaa saba Oromooti. Oromoo quuqamta. Akka Hacee san ta'e Hacaaluu. Hacaaluun onnee nama maraa keessa jira. Jaalatte jibbite. Onnee muslimaa, onnee kaafiraa, warra ummata kiristaanaa keessa illee. Onnee nama maraa keessa jira Hacaaluu. Jegna. Dhaabatee dubbate. Akka jegnaa dubbate. Akka jegnaa haasa'e. Bakka dhiira jechuun kana. Dhiira jechuun kana. Malee ka kabalaan takkaan jaartii irraa fudhatanii miti. Jaartii kabalaa takkaan irraa fudhatanii boqqolloo keessa fiigaa tara oddoo keessa. Ciismaa ucaasitti akkana godhanii aaraa bara. Aaraan jaartii kenni taate. Meeshaan osoo hin ta'in ciismaa ucaasitti godhanii aara. Narraa narraa fuudha. Inta rakkabdaa taate fi jaartiillee ciismaa ucaa takkitti. Gadhe sodaattu. Maal sitti himan kana caala? Dhiira wal. Dhiira ammoo afamuuzii afaan dhaabattee bara akkanatti. Mata akkanaatu sirraa qolaa jira. Hiigalaati jabaadhu. Aga yoomiiti ati? Gartuu atam saba ofiitiif quuqamuun akkasi. Biyya ofiitiif quuqamuun akkasi. Lafee ofii lafa ofiitiif quufamuun akkasi. Akka Hacaaluu san. Dhiira namaa haga har'aallee onni nama maraa keessa hin jiru. Haa amantaa biraa qabaatee fi kiristaana ta'ee fi laa dhiira namaati. Dhiira biyyaaf dhaabatte. Seenaa amma duraanii illee hin xureessin. Seenaa amma duraanii hin xureessin. Seenaa amma duraaniitiin hin nyaatin. Waaqoo Guutuu jagna maali? Ati maaltu akka isii godhuudha? Har'a Waaqoo Guutuu bar du'aa dheessanii. Achirratti haawultii dhaabanii du'aa isaa namni sodaata. Ollaalee kilaashii gubbaa qabu amma kinoo goroma zooraa irra baale Waaqoo Guutuu dhaaban akkana kilaashii itti kennanii. Namni isan sodaata. Sii dhiisee. Sii kootii uffatee ammoo hin fiigu kana dhiisee. Namni achirra laalee isa sodaata. Isaa du'e. Akii maayi? Maayi naguma yoomiiti ati? Haga yoomii seenaa nama duraaniitiin nyaatta? Jigna akkanaa qabna, jigna akkanaa qabna. Maa inni dabre jigni akkasii dabar tare. Ati hoo akkas ta'uu wallaalta? Ati maa ofirraa duutu? Jigna akkasii ta'uu maaltu si dhoogga? Ruuhiin tun ammoo tiniin rizqii ofii guuttattu malee hin baatu. Maali wanni si sodaachise? Qeessi dhufanii jaartii kennita? Qeessi dhufanii duniyaa itti kennita? Kolkoloo sodaattu. Maal ati ka sodaattu? Oromoon sodaattuun hin jirtu. Kun Oromoollee miti sodaattuun ka jaartii kennu qeetti dhufanii cismaa ucaa takkitti itti darbanii jaartii itti kennu. Kun Oromoo miti. Kun fakkeessituu. Oromoon jegna. Oromoon beekaa qaba, hayyuu qaba, jegna qaba. Kanaa miti. Oromoon ammoo tiniin kanaa miti ka maqaa nama duraanii illee nyaatu. Maqaa nama duraaniitiin jiraatu. Lafatee irratti birmadhu. Qabeenya kee irra birmadhu. Ciifteetii duutaa itille irratti firaasha irrattuu duuta. Aynati jabaadhu. Waallee godhadhuuf duuba kaadhu meeshaa. Aya siin jenna. Quraanaa barku quwwaa qabaadhu jedha quraan. Arramyu yee nabiin keenya. Xiyya baraa xiyya baraa jedha. Kanumaan waa gaafuma waa kaan uleen hin fiigin. Chiggiree takkittii ganaan qabdu. Chiggiree gaarii manaan qabdu. Billaa gaarii manaan qabdu. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu sin dhaabatte samiinillee sin diriirte ardiinillee rahmata nu godhi geeta nu eeggatti qabriinillee yaa Rahmaanu yaa Rahiimu qudraa keetiin oollee galla. Kanuma hokkara mite. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu qudraa keetiin oollee bulla rahmatan nu godhi geeta rahmatan nu godhi geeta wayta dhamuu dheesse nurraa. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu qudraa keetiin oollee bulla rahmatan nu godhi geeta wayta namuu dheesse nurraa. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu boonnee simaa ol aanetti imimman boo'i kaa Rabbitti boonnee simaa ol aanetti. Jismiin ragaa bahaanutti rahmata nu godhi geeta bor maleekaan lolaa dhufti. Rahmata nu godhi geeta bor maleekaan lolaa dhufti. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu namni salaatu beekkate ooqatumaan ka eeggate rahmata nu godhi geeta wayta azaabni seeqate. Rahmata nu godhi geeta wayta azaabni seeqate. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu keenna fagoo jira haalli. Kasi bar. Yaa Rahmaanu yaa Rahiimu keenna fagoo jira haalli. Borin ooluu hisaabni keenna fagoo jira haalli. Borun ooluu hisaabni rahmata nu godhi geeta dhufu hin oolu miizaanni. Rahmata nu godhi geeta dhufu hin oolu miizaanni. Ilma namaa mee caqasi sitti himaa hin dhageetta. Du'an ooltuu ima beeyta. Salaata maalumaaf dheetta. Mana ibsaan qabne teetta. Mana ibsaan qabne seenta. Ollaan qabduu adda teetta. Ilmi Rabbii himeen dhaqqabu rahmanni isaa nu haa dhaqqabu. Ilmi Rabbii himeen dhaqqabu rahmanni isaa nu haa dhaqqabu. Irra isinii deebi'u lafee tiyya deebi'u. Irra deebi'ii jaa namni irra deebi'uu taaf taaf gati kaa irra sii deebi'a.